Isa waan tokko ilniinoo itti dhageettanii ilniinoo jedhan dhageettanii wanni kun amma bokkaan ilniinoo jedhan suni warri duri arge hattarii isaa 1997 waan ta'ani nu warri gari guddoo beeku. Ammoo amma akkasii suniin nutti dhufaa'edha. Warri qilleensi laalu akkasii suniin dhufaa'edha. Akka warri hedduutti gaafa inji sagalii kanayyuu nu qabatti. Duuba madaara isiin dhuftuuni dhibi isiin namatti hin dhuftu beekuu malle. Maan jennaani arfa waan jedha wanni beektaa akka biimani jira irree isiin irra irree akkamii qabdi warri biimu jira. Warri biimu sun ammoo waan jedhu iddoo hojjaanii waan tokko juunoors fa'ii tokko argeessu soomennaani area East Africa keessumaa Marsabit County district 20 county 23 kee jirtedha. Beektaa akka malee elniinoon affective. County 23 Marsabit illee kee jirti yookaan Mooyyalee illee Marsabit kee jirti. Kwa hivyo indexiin isii elniino index jedhani indexiin isii 2.6 yoo siin 2 dabartuu extremely dangerous elniino. The 1997 Italian 2.6 indexing is 2.6 in get above 2 male. I think it was 2.3 or 2.03 something like that. Ammo ojja isinam akkasa tari man ta'u male. Elniino wani sin dhuftuni bisaan lafa baafata. Lagi duri gogogaan cuftiin bisaan naqatee irraan faca. Haroolin cuftiin cabdi. Karaani namaati. Karaalee bokkeenni yakka bisaan guddoon akkasii wanni gafete isaan jirani marraaf qubeessorii nyaatu guddoo laf buusa. Marri guddoo lafa guddate. Marri hojja lafa guddate obeessi zayidii bahullee kulle wayijjal dhufu. Adoo beektaa kiittee horii nyaataati. Adoo akka Rift Valley fever taati wayijjal dhufu. Hayyee bisaan hojja akka lagi cuftii bisaan naqatee lafti cabtu jechittu namayyuu lubbu saallee lubbu maal ta'u male. Ani nammoo akkuma gorsa waan gareedha. Namuyyuu eegirtamuufi jechuu num danda'a. Ammoo inni tokko ka dhibbaa qara nafse namaatu iyyuu fuula bisaan lolaan guddaa yaa'u. Bisaan keessuma gaar kan Mooyyalee kan irra bu'an bisaan xiqqooniti. Bisaan kana dura goruu malan. Wanni kunillee waan hin qabnu guddin. Amma jalgeenne probabilitiin isaa warri gaar 90% elniinoon sagalii bakka kudha lama dhuftu. Ammallee gaafin 2027 illee xiqqoo tokkollee taate guddaa barbaada. Lubbuun yookaan nam dadheete dhuga baay'adhanii beektaa gorsoo dhagahuu mallee nullee duuma keessuma fuula bisaan lolaan zayidii guddaa irra fagaachuu malee irra dhiichuu malee yoo qurxummii kennallee fuula akkasii keessuma laga akka boorii kan akka godoma laga akka kinniisaa laga akka solooluu rahmata kee yaa'u kan cuftii lubbu. Hatta waan dhibiidhiis fulaan akka badhaa qo'ii qabtaa akka waldaatullee beesiin akka waldaatullee ni lubbu. Nam kee jiru bisaan guddoo nam dhiban. Fulum gabboo wantaa koolalee ta'a odaa tanallee lagi hojii akkas guddate lubbu. Taani nu warri keenya kun nu guddinni ijoolleen iskuulaa dareer wayii taa'aa laga wayii fa'aa taakkitee iskuula yaasa. Guyyaa akkas bukkeenni roobe ijoollee yaa'uu dhowwadha. Ara bokkeenni guddaadha yaa'uu dhowwadha. Beektaa akkasiin achi jirti fa'aa bokkeenni roobee karaa kutaa karmal galfattanii hin dhaadha. Dhageettanii duuma waan isa taatanii
taani horii egaa dhukkubii laazimatti baafata. Dhukkubilleen itti baafata. Akkuma baan dhukkuba gariitti jira kan rooba guddaa gudhuuf. Kana kun horiin fana miira affekta. Horii kanallee jabeessa karaa inni beektaa dhukkuba kan dandamatuun dhahaa fi yoo inni waan akka gaalaa gaalifaan beektaa guddoo bisaan hin daakatu. Lalleessifaan bisaan hin daakatu. Duuma fuula bisaan naqattullee horii irra fageessa. Fuula kobbee wayii baasa. Argitee akka beektaa qeencifaan itti tarsaa akka lagifaan hin fudhan waan kan cufayyuu horii irra fageessa midhaasa. Antiyyuu medhee akkuma gorsa jedhee akkamtu dibina fudhate naasanti sana.